Leenca biyya Lidaa kottu Giyoorgisii. Leenca biyya Lidaa kottu Giyoorgisii. Waadaan siif galame adda hundarraasii raagisaa taateettaati Kiristoosiif. Leenca biyya Lidaa kottu Giyoorgisii. Leenca biyya Lidaa kottu Giyoorgisii. Waadaan siif galame adda hundarraasii raagisaa taateettaati Kiristoosiif. Waadaa guddaadha kan siif galame, Waaqni waaqotaa gooftaan kabajame, dura Dudaanositti ni dhiyaatti, sodaa tokko malee Waaqa kee labsiiti. Leenca biyya Lidaa kottu Giyoorgisii. Leenca biyya Lidaa kottu Giyoorgisii. Waadaan siif galame adda hundarraasii raagisaa taateettaati Kiristoosiif. Si ajjeesisus mootis Dudaanus, bolla keerratti summiitti dabalus, Qulqulluu Mikaa'el Waaqayyo siif erge, laftis foon kee baastee gooftaan si jaallate. Leenca biyya Lidaa kottu Giyoorgisii. Leenca biyya Lidaa kottu Giyoorgisii. Waadaan siif galame adda hundarraasii raagisaa taateettaati Kiristoosiif. Jabinni kee addaa kan waggaa 7, dubbadheen fixuu waa'een kee na dhiba. Gidiraan kee sun garaa koo na nyaata, na guddistee ta'uu maafan si dagadha. Leenca biyya Lidaa kottu Giyoorgisii. Leenca biyya Lidaa kottu Giyoorgisii. Waadaan siif galame adda hundarraasii raagisaa taateettaati Kiristoosiif. Lubbuun kennaa keef akkasiif sagaddu, maqaa kee waamee eenyullee hin badu jedhee siif galee Waaqayyo waadaasa, gonfoo torbanii siif kenne badhaasa. Leenca biyya Lidaa kottu Giyoorgisii. Leenca biyya Lidaa kottu Giyoorgisii. Waadaan siif galame adda hundarraasii raagisaa taateettaati Kiristoosiif. Leenca biyya Lidaa kottu Giyoorgisii. Leenca biyya Lidaa kottu Giyoorgisii. Waadaan siif galame adda hundarraasii raagisaa taateettaati.